Sheyxaana waan taheef yeroodha dogongorri badiin ilma namaarraa argameetiniin je'e, badiin san dalaguun namummaasaa, badii san keessa galuun namummaasaa, amala namummaadhaa yoonif ibsite, duula nafsiyyaa fi sheyxaanaa yooniifi tahe, hireen bareedduun inni qabu, carraa warra guyyaatiif Rabbiin halkan kennee, warra halkan dogongorri irraa argamuuf Rabbiin carraa guyyaadhaa isaa kennee, hulaa tawbaadhaa guddoo tana, ilaa qiyaamaatti hulaa hin cufamne bal'oo tana Rabbiin ilma namaa dilaawaa akka kiyyaatiif, dilaawaa akka keeysaniitiif hiree tana Rabbiin wanni godheef amala ilma namaa waan beekuuf, amala kiyya amala keeysan waan beekuuf, irraa fagaadhaa badii ji'ee gadaba kaayee, yoo akkanumaa wajjiin mucucaatee dogongora keeysa gale ilmi namaa kun, hiree bareedduu inni qaburraa tawbaadhaan if dhaqqabuu qaba, araarama heddummeeysuudha qaba, Rabbi isaatti harka kennuudha qaba. Kanaafuu yeroo tana hamma dandayamutti badiirraa fagaatuu barbaachisaaya. Fakamaa anna xaacata asbaab, akkuma ibaadaan waan irratti ifiin gargaaran sababoota adda addaa qabdu, badiilleen badiirraa fagaatuudhaaf, badii sanirraa if eeguudhaaf sababoota adda addaa ka isiirraa ifiin eeganiitiitu jira. Akkuma badi ibaadaa yogguu dalagan, khayrii yogguu dalagan bu'aa qabdu, Rabbi birattis namticha birattis bu'aa Rabbi biraa argateetiniin Rabbitti isa dhiheeysitu, badiilleen akkasuma miidhaa addaa ka if dandahe qabdi. Suni maali jennaan, rahmata Rabbi irraa fagaatuudha, Rabbi irraa fagaatuudha, waan barbaadu addunyattis akhirattis dhabuudha yoo tawbatee gara Rabbii isaa deebi'uu baate ilmi namaa kun. Kanaaf jecha waqad yaxrumu linsaanu, ilmi namaa badii isarraa argamteen, dogongora isarraa argameen rahmata Rabbii isaa dhabuun ni mala. Gara Rabbii isaa yoo deebi'eetiniin ji'e badii tana booda, sababaa saniin araarama Rabbii isaa argatee, rahmata Rabbi isaa godhee, rakkoo tana keeysaa bahee addunyaa akhiraa milkaa'uu ni dandaha. Fa in kunta, ati akka waliigalaatti dhiiras tahee dhalaas taanaan, ilmi namaa hundi yooniif araarama Rabbii isaa ka kajeelu taate, araarama Rabbii isaa yoo ka barbaadu taate, ibiddarraa bilisoomuu ni barbaada yooniifi tahe, namni waan kana hin barbaanne, fedhii ibiddarraa fagaatuudha, dilii isaa Rabbi isa araaramuudha fedhii namni hin qabne waan hin jirreef, fahdari alwuquu'a fi lmacaasii, badiirraa if eeguu, badiirraa fagaatuu, waan badirra si gargaaraa hundarraa fagaatuu yeroo hunda, keeysaa'uu kurnan hajjiidha ka duraa kana keeysa badiirraa fagaatuu ilmi namaa barbaachisaaya. Namni gatii waan barbaaduu beekeetiniin je'e, Rabbiin waan san isa waan san isaa laaffisuudhaaf jajjabduun hundi isaaf laaffatteet, wanni inni barbaadu waan qaalii yookaanis waan guddaa waan taheef nafsiyyaas sheyxaanas moohuu ni dandaha. Kanaaf badiirraa fagaatee hamma danda'utti tawbaa fi araarama Rabbii isaa heddummeessuu barbaachisaaya. Yeroon tun yeroo qaaliidha. Yeroo tanarra muslimaatu irra qaaliidha. Qaalomina muslimaa kana beekeet, qaalomina muslimtittiidha, darajaa isaanii beekeet, yeroolee qaqqaalii hunda Rabbiin ilma namaatii qopheeyse, yeroon tun osoo nu harkaan baane, osoo yeroon tun nun dabarre, itti fayyadamnee sheenawaa akkan taane namayyuu dhaamsa akka waliigalaatti dhagahuu fi itti fayyadamuu nu barbaachisa. Akkasuma hujiin kurnan hajjiidhaa tana keessa dalaynu ammaas gama biraatiin assiyaamuu, soommana kurnan hajjiidha guyyaa saylan kana walit dhaabne soommanuu nu barbaachisa. Hujii gaggaarii kurnan hajjiidhaa keessa dalaguu qaburraa muslimni ka akka soommanaan jiru. Waa hundarra humna isaa guutuudhaan Rabbii isaa gabbara, rifeensarraa ilaa qeensaatti humna isaa hujii isaa ibaadaa waan godhuuf jecha ka akka soommanaan Rabbi dhihaatuudha. Soommana soommanee if beeleysee, if dheeboysee, nafsiyyaa isaa tana moohee waan barbaadu argatuudhatti dhaquudhaaf soommana heddummeeysuu barbaachisa. Nabiin keenya sallallahu alayhi wasallam soommana kurnan hajjiidhaa kana ni dhaaman, keeysaahuu guyyaa Arafaa bifa addaatti Darajaa isaallee akka waliigalaatti ibsanii nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam waan kana ummataa dhaaman. Soommana akka soommanan, kurnan hajjiidhaa kun kurnan soommanaan dabru akka tahu nabiin barsiisanii kutan. Maaliif? Nabiyyi rahmataati. Waan ummata isaa fayyadu takkallee waan dhiise hin qabu, waan ummata isaa miidhu waan dhoysees hin qabu. Nabiin sallallahu alaihi wasallam khayrii kunoo karaan ji'eet, hamtus kunoo karaan ji'eet, lachuu jidduu kana ilma namaa kaayee khayris laalii atummaan, hamtus beekee atummaan irraa fagaadhu ji'ee barsiisee waan kuteef, hangafni khayriin ummata Muhammad irraa baran, nabi Muhammad irraa baran, ummata isaa nabi Muhammad barsiise, hangafni khayriidha tawxiida, Rabbi tokkochoomsuudha, Rabbi sodaatuudha, Rabbi gabbaruudha, jiruu cibaadaadhaan xumuruudha. Hangafni badiidhaa ta nabiin sallallahu alaihi wasallam ummata isaa irraa baqachiise shirkiidha, Rabbi kafruudha, Rabbi irraa fagaatuudha, yeroo isaa jalqabaa xumura kasaaraa keessatti fixuudha. Nabiin ummata isaa irraa baqachiiseetiin hin kute. Rahmata isaatiif hulaalee khayriidhaa tana hunda ummata isaatii dhaamee nabiin sallallahu alaihi wasallam akka itti fayyadaman, akka addunyas aakhiras milkaawan nabiiwwan kana dhaame sallallahu alaihi wasallam. Waan dalaguu qabnurraa dalagaan jabduun ammaas kurnan kana keessa dalaynu soommana soommanuudha, bifa addaatti guyyaa Arafaa jabeeysuudha. Nabiin alayhi salaatu wassalaam soommana guyyaa Arafaa imalmaanaa xiyyeeffannaa irra godhee itti yaadee nis qopheeysee, hojiinis dhaamsaanis darajaa guyyaa saniitis nabiin alayhi salaatu wassalaam himee. Faqaala, akkana jee duuba: siyaamu yawmi Arafaa, soommana guyyaa Arafaa san, soommana guyyaa 9 baatii tanaa sayleeysaadhaa san darajaasaa maal qaba? Maaliif soommanaa jetta? Maaliif waa'ee kurnan hajjiidhaa keessaahuu guyyaa Arafaa kana akkanatti jajjabeessita jettanii yoo kagaafattan tahe, ahtasibu cala Allah, an Rabbii kiyya irratti hin lakkaawwadhaaya, laffaatii guyyaa sanii, cinqii guyyaa sanii, beelaa dheebuu guyyaa san keessa na mudatu, an yukaffira sanata allatii qablahu wallatii bacdahu, sababaa guyyaa soommana Arafaatiin dilii tiyyata amata dabartee Rabbiin narraa haaqu, dilii amataa ta fuuldura dhuftu, amata tokko fuuldura narraa haaqee amata tokko if booda Rabbiin sababaa kanaan dilii tiyya narraa haaquudhaan barbaadaaya. Guyyaa tokkocha san soommanuudhaan dilii amata lamaa, amata dabree fi amata amma fuulduratti itti achi deemnu kana akka Rabbiin sirraa dhiqu yoo barbaadde, anas taheessis taanaan, guyyaan Arafaa nu dabruun qabu. Itti yaannee soommana guyyaa Arafaa soommanuu nu barbaachisa. Facala almuslim, nama islaamaa irratti akkuma waliigalaa, an yasuuma 9 Zilhijjaa, saylan guyyaa hajjiidhaa kana hunda soommanuu qaba, bifa addaatti guyyaa Arafaa jabeessuudha qabaaya. Akkasuma hojiileen kurnan hajjiidhaa tana keessa nuti hundi itti yaannee dalaguu nu barbaachisu, waan Rabbiin nu dhiheessu waan taheef, waan jaalala Rabbii argannu waan taheef, assalaatu shanan salaataa jabeessuudha. Akkuma beekamu salaanni silatun bayna alcabdi wa rabbihi, haada jabaa tokko gabrichaa fi Rabbi walif fiddu, waan gabrichaa fi hiriiroo Rabbii walit cimsu, waan darajaa Rabbi biratti ittiin argatu, waan Rabbi biratti ittiin faarfamu, milki addunyaa fi aakhiraadhaa gabrichi ittiin argaturraa ka akka salaataa hin jiru. Yogguu kana jennu akka waan arkaana islaamaa kurnan hajjiidhaa kana keessatti shari'aan islaamaa walit qabdeetti lakkaawama. Duba soommanni kurnan hajjii kana keessa jira, salaanni kurnan hajjii kana keessa jira, sadaqaan bakka zakaadhaa kurnan hajjii kana keessa jira, dalagaaleen jajjabduun hajjiidhaa hundi kurnan kana keessa jira, hangafni hojii tanaa tawxiinni kurnan hajjii kana keessa jira. Arkaana islaamaa shananiitu hulaa hajjiidhaa tana keessatti kurnan hajjii kana keessa walit qabame waan taheef, kunilleen tokko tokkoon ibsamuu barbaachisa. Salaata jabeessuudha nu barbaachisa. Nabiin keenya sallallahu alayhi wasallam irra caaltuun dalagaadhaa maali yaa rasuula rabbii nuu himi jennaan, jihaada hime. Jihaada godhuudha. Jihaada yogguu jennu jihaada dirreedhaatis tahee, jihaada dhuunfaa abbaan ifii nafsiyyaa isaa wajjin godhus taanaan, jihaada shayxaanaa wajjin, jihaada saahiba hamaa wajjin, jihaada jajjabaa godhuudha. Akkasuma aduwwii wajjinis jihaadaa jira waan taheef jihaada godhuudha, jihaada dirreedha. Itti aansee darajaa lammaffaa irratti yaa rasuula rabbii irra caaltuun dalagaadhaa maali jennaan, assalaatu alaa waqtihaa, salaata yeroo isaa